Manni qopheessaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa gamaggama raawwii hojii kurmaana lammaffaa gaggeesse. Hojiilee qulqullinaa fi magariisuun hojjetaman keessaa uummata hirmaachisuun magaalaa qulqulleessuu, balfa gogaa deebisanii fayyadamuu, biqiltuu gosa adda addaa dhaabuu, misooma paarkiin walqabatee paarkiiwwan garaagaraa haaromsuu fi ijaaruu, misooma manneeniitiin manneen harka qalleeyyii kenna tajaajila lammummaan ijaaruun faa hojiilee akka waajjirichaatti hojjetaman keessaa isaan ijoo ta'uun barreeffama gabaabootiin dursaan garee karooraa fi hordoffii baajata mana qopheessaa obbo Salamoon Suufaa dhiyeessaniiru. Ciminni tures qophiin karoora hojiilee gurguddoo fi piroojeektii gaarii ta'uu, raawwii hojii tajaajila lammummaa akkasumas kenni tajaajila gaarii ta'uu, hanqinni ture ammoo piroojeektootni hundi walqixa hojiitti galuu dhabuu, gabaasa qulqulluu yeroon gabaasuu dhabuu ta'uus himaniiru. Qonna magaalaatiinis ol qabatee qonna magaalaa bajataan deeggaruu inisheetivoota isaaniif qabaman qabuun injirachuudha. Misooma kooriidarii kan amma ilaalle kunis raawwii akka cimnaatti kaasnu. Kan biraa piroojeektoota buleeyyii duratti kaasne hedduu isaanii xumurree jirra jechuudha. 38 keessaa 31 yeroo ammaatitti 24 kan kurmaan lammaffaatti ammatti 31 gahanii jiru. Akka hanqinaatitti maal kan jedhu tokko piroojeektii haaraatti wal qabatee piroojeektoonni dafanii hojiitti galuu dhabuun isaan kun akka hanqinaatitti ilaalla. Rakkoon bajataa hin jira, chaalenjiiwwan adda addaa hin jiru. As keessatti garuu haga danda'ame isa kana dafneetoo fooyyeffachuu waan qabnuuf hanqina keessatti kaawwachuun nuuf gaariidha kan jedhu kaasnee jirra jechuudha. Hojii gaggeessaatti aanaa fi itti gaafatamaan damee tajaajila mana qopheessaa magaalaa Adaamaa obbo Habtaamuu Gizaawu hojii mana qopheessaa jechuun seektara garaagaraa keessatti kan hirmaachisu waan ta'eef cimnee hojjechuun hanqinoota mul'atan kana sababa isaa beekuun marsaa itti aanutti fooyyessuu qabna jedhan. Mana qopheessaa jechuun bulchiinsa magaalaa jechuu akka ta'e beekuu danda'uu qabna jechuudha. Eessatti hirmaattaa jechuudha. Bakka hundatti hirmaatta. Dhimma dubartii keessatti hin hirmaatta. Nageenya keessatti hin hirmaatta. Hojii galii keessatti hin hirmaatta. Kanaa miti hojiin keenya halkan illee dabalamee akka hojjetu immoo laaluu danda'uu qabna jechuudha. Fayyadamummaa hawaasa keenyaa mirkaneessuu keessatti gaheewwan gurguddaa manni qopheessaa taphachaa jiru keessatti nuti immoo hagam deemnee jirra kan jedhu laaluuf jechuudha. Akka nama 500 taanee nama 500 taanee akka nama tokkootti yaadnee hojii kana hojjechaa jirra. Akka nama 500 taanee garuu immoo yaadni keenya akka nama tokkootti walitti dhufee yaadnee hojii kana hojjechaa jirra kan jedhu laaluudha jechuudha. Milkaa'inoonni gurguddaan as keessatti agartan baay'een isaan jira gabaasa keessatti. Garuu immoo odoo hojjenne kana ol deemuu hin dandeenyu. Yoo hubanne kana ol deemuu hin dandeenyu. Hanqinoonni jiran sun maaliif dhufanii kan jedhu laalaa deemuu danda'uu qabna jechuudha. Hojjettootni seektarichaas yaada kennaniin galii magaalaa guddisuuf paarkiiwwan garaagaraa nagahee chaappaa mana qopheessaa qabuun qopheessinee galii galchuu qabna jedhanii aadaa hojii keenyaa jijjiirree kutannoo fi murannoon hojjechuun bu'aa argamsiisuu qabnu bira ga'uu qabna jedhan. Piroojeektoota jiru akkamitti hojjetamaa jira kan jedhu kun piroojeektii manaajimentiin gadi bahee hojii isaa eessarra gaheera kan jedhu kana laaluu qaba. Callisanii ekspertii dhumatti kennanii yookiin gorsaa dhumatti kennanii deemuu danda'e tokkoon hojiin irra jiru kun beekamee hordofamee hojjetamuu qaba jechuudha. Hirmaannaan uummataas akkasuma walitti hidhinsi magaalaas ani uummataa fi baadiyyaa industirii wajjinis abbootii qabeenyaa wajjin jirus akkasumatti walitti hidhamee yoo deeme rakkoo keenya hiikuu dandeenya kan jedhuufanii isuma jalqabaatiif. Rarra'aniitu namni tokko irratti hojii bulchaatu deemuun hin jiru. Kana hundaa yoo ilaallu namni 2-3 yookaan 4 nama 20-30 irratti mataa yookaan gatteetii tokko irratti haalli itti hojjetamus hin jira jechuudha. Kana keessaa ba'uu qabna. Namni xiqqee hojjechuu qaba. Hojii gaggeessituun waajjira mana qopheessaa magaalichaa aadde Kadijaa Jamaal kallattii kennaniin karoora keenya beeknee ittiin hoogganamuu qabna jedhanii hojjetaan hunduu harcaatiin ko'eessa jechuun karoora isaa sakatta'uun jijjiirama argamsiisuu qaba jedhan. Akkuma deebi'amee deemurraa kan hafe jagliisi doobee kennameef deemurraa kan hafe damee kiyyaan maal milkeesse hojiinaaf kenname akka hojjetaatti maal milkeesse ida'ama santuuyyuu manicha baasa ida'ama santuu magaalicha baasa waan ta'eef kun akka rakkootti sirriitti yoo qabanne garidha kan jedhu kaasuun barbaadeeti. Kanaaf har'a riifoormiin karoora wal qabatee jiru tokkoon hojjetaa biratti bilchaatee xumuramee boru dursaaleen garee karoora ji'ootan laafanii fi san keessaa kan guyyaa 45 kan torbanii kan guyyaa caccabee wal harkaa fudhanii mallatteessanii afuruuf gochuu qabatu. Bu'uuraalee misoomaa suphaa bu'uuraalee misoomaatiin wal qabatee jiru daandiiwwan bilisa baasu daandiiwwan keessaa banu